baasne bakkeetti nagatte amma kun airportii Medina keessan jira Oromoo maaloo sagalee naaf ta'a maaloo tikeetti murtee biyya galinaan jette ani kaleessan dhufee homaa tokko hin hojjetanne Oromoo adaraa keessan sagalee naaf ta'a maaloo akka beektan na godhaasiniin jedha Oromoo kiyya maaloo na biran darbiina adaraa Oromoo kiyya adaraa sin. Ijoolleen reefu gara biyya Arabaa uffitanii warris immoo ganaa ufuu jirtanii viidiyoo kiyya kan dhaggeeffadha. Maal isinitti fakkaate yeroo akka keessanii yeroo biyya baane kana amma mucayyoon kun tiiktookii ni beekti viidiyoo waraabbattee gadhiifatteetti jechuudha. Ani yeroo akka keessanii kana biyya Arabaa keessatti ufee silkii miti amma mucayyoon kun na fiddee reefu na fiddee nagashuu jirti. Ani kaleessa dhufee hojiin hojjetanii har'ammoo nagashuu jirti jettee yeroo akkasii kaleessa ufee har'a silkii viidiyoo waraabuu miti yeroo isaan na waaman iyyuu addunyaan natti galagala. Dhugaa rabbisinitti waan isaan jedhan hin beeku. Har'a na fiddee bor nagashuu yookaas immoo Arabitti har'a na fiddee bor maatii kiyyan daawwaladhaan jenneen. Dhugaa rabbisinitti ufee torbee takka taa'ee maatii kiyya daawwale. Ufiifuu addunyaan natti galagalee maal jedhee akka silkii ishee gaafadhu maal eessa akkan jiru naaf hin galu jechuudha. Gin ijoolleen amma uftan. Gaafa uftanii silkii fidattanii ufuun keessan gaariidha. Silkii fidadhaa kottaa. Siimii biiroo isinii kenna waan ta'eef. Rakkoon keessan maali? Biyyaa uftanii silkii harkaan hin qabatina. Arabni gaafa ati tokko jettee mana ishee seentu hamma ji'a 3 ati fixxutti waan ati hojjettu silkiirra teessamoo sa'aatii kee hojiirratti dabarsitamoo hirriba irratti dabarsitamoo maal hojjetta qulqullinni kee maali akkamitti akka ati mana sana keessa hojjettu si ilaalti hamma ati ji'a 3 sana fixxutti ji'a 3 fixxatana ofii kee fokka barbaaddetti jiraatta si galee rakkoon keenya yoomire haga afaan isaaniitti xiqqoo barannutti keessaafuu akka yeroo nuti ufnee miti ijoollee nama ufaa jirtan kun nuti yeroo dura ufnee birri guddaatiin nu fidde Arabni an dhugaa rabbisiitti birri 2,000 biyya kanaaf ka Arabni yeroo isaan nu fiddu ni beektan ijoolleen waggaa baay'ee Saawudii kana keessa turtan keessaafuu amma garuu birri 5,000 qofaan dhuftan isin riyaala 5,000 qofaan Itoophiyaatti isin fidde Arabni amma isin fiddee amma yoo isin gashite miidhaa hin qabdu jechuudha isheen gammachuu malee. Arabittiin tokko maal jetti intalli jaartii kana mucaa hiriyaa koo tokko ni beekti walloodha afaan Oromoon beektu afaan ishee wallaaleen mucayyoo hiriyaa kootti daawwale afaan ishee gaafu waa isheen jettu jee hojiin natti baay'ate ukkuba dugdaa qabaa jettee mucaan akkuma har'aa uftee torbeeyyuun finne an ukkuba dugdaa yoo ukkuba dugdaa ukkuba sammuu ukkuba harkaa ukkuba miilaa ukkuba maali yoo qabaattani Itoophiyaa ma jedhamu sana keessa hin bayina an dhugaa rabbisinitti jechuun ammas yoo yeroon akkas jiru ofii kee hojjechaa jirta ofii kee maal jechuu dandeessan nama fayyaa qabeessa biyyaa ba'a nuti amma fayyaa keenya biyyaa baane har'a garuu waa meeqa dhukkubsachaa jirra isin otoo dhukkubsattanii yoo biyyaa baatanii mee akkam ta'uufi kanaaf waa'ee mucayyoo kanaatti deebi'a mucayyoon suni torbee hin geenye Arabitti intalli jaartii kana gashite jechuudha dhugaa rabbisitti akkuma mucayyoon kun bu'aa jirtu kan wallaahi jette biirootti isheen deebisu wallaahi birri 5,000 bichaa kaasarame Itoophiyaa ishee buusatte. Sinii galee mucayyoon kun illee makaalee sana fiddee har'a nagashuu jirti. Rakkoon keessan Arabni har'a sin fiddee bor sin gashitu har'a na fiddee bor nagashiti yoo ta'e xiyyeeffannaa kee ilaaltishan. Beek ijoollee tokko fa'iitu akkuma ol seentanii ka ijoollee Arabaa rukutu jira. Ka ija keessan mirmir gootan keessaafuu ijoolleen Saawudii uftan. Gaafa mana Arabaa seentan biyya biraa hin beeku. Saa'udii kana keessa ol seentan taanaan ija keessa hin afarsina. Ijji keessan hin afarfamin gara dhiira isaaniitti gara ijoollee isaaniitti hojii kee bicha xiyyeeffadhu. Ijoollee Arabaa sirkuttellee, ijoollee Arabaa sitti tuftellee, ijoollee Arabaa shaqaalaa siin jettellee waa hunda damdamadhu haga afaan barattutti. Yoo afaan barattee ofii kee ofirraa deeffattaa jechuudha afaanii itti himatta. Rukuttee osoo hin taane isayyuu itti himatta. Sinii galee hammasitti garuu damdamadha. Mucayyoon kun amma rakkoo isheen himattu garuu rakkoo Arabaa himaa jirti. Tikkeettii kuttee biyya nagashuu jirti. Kaleessa dhufee tikkeettii kuttee biyya nagashuu jirti. Rakkoon maali? Maaliif ka Arabni hadhaan fiddee bor nu gashitu rakkoon nu bira jira moo Araba bira jira? An dhugaa rabbi isinitti hima. Nama 4 arge akka mucayyoo kanaa biyya gale. Miidiyaa irratti osoo hin taane qaamaan na biratti. Itoophiyaa ma fidanii waggaa uma kana keessa nama 4 deebisanii gashani. Qaamaan nama ani beeku jechuudha.
isheen tokko yoo kaatu silkii uumaan kaatii jettee arabittiin. Ugaa ishee asillee yoo huftu silkii lafan keessu mucayyoon suni. Yeroo kaatu silkii uumaan kaatii. Nuti sara'ati waan ati Itoophiyaa taateef wallaa Itoophiyaa finna malee Itoophiyaa hin feetu jedhu. Awwaggaa hedduu isaan bira waan tureef. Kanaaf ijoolleen keenya yeroo uftan silkii hin xiyyeeffatina. Mee silkii harkaan qabina hamma ji'a 3-4 fixateetti silkii harkaan hin tuqina. Anuma siniin jedhu dhugaa rabbii. Silkii harkaan hin tuqina. Yeroo kutaa keessatti seentan yeroo boqonnaan jiraami. Yeroo sanafaa yoo ilaaltan okey rakkoo tokko hin qabu. Arabni har'a siin fiddee borsiin gashuun badiin maa inni? Indee akkamitti har'a fiddee bor deebistee nagashiti? Rakkoon sunoo maali? Ana bira jiramu araba sana bira jira ofii keetiin xaloo qabu. Mucayyoon kun amma badii ofii osoo dubbattee gaarii ture. An kana goonan kana biyya nagashiti jette gaarii ture. Kanaafuu amma boolee keetti naqaqqaba jechuu jirti Oromoo jechuu jirti. Boolee sana keessatti Oromoo waan qaqqabee hojiitti gashuu natti hin fakkaatu. Maaliif boolee bakka xiyyaaraa seensistee jirti jechuudha. Keessaafuu ijoollee ergitti bakka xiyyaaraa seentanii sagalee nu ta'a as keessaa nu baasatan hin goyoomina. Tikkeettii kuttee isheen tikkeettii kutuun ishee maaliif akka ati jalaan banneefi beeki akka ati bakka hojii biraa hin seenneefi. Kanaaf ijoolleen biyyaatti horii gurgurtanii lafa gurgurtanii maatii hiyyummaa keessatti gashitanii biyyaa baatanii gaafa biyyaa baatan sammuu keessan xinniqqaa godhaa hojjedha. Annu gara bisneetti badiin amma ijoollee keenya bira jira akka jechuun warri amma har'a siin fiddee bor biyya siin gashitu kun isin ka badii qabu gara bisneetti. Har'a siin fiddee yoo bor siin gashite badiin sini tokkoffaa hirribatti dabarsa yeroo keessanii lam'aan dhugaa rabbisitti gaafa biyyaa dhufe hirribna qabu idi torbee takka hirribumti waan jedhamu irra hin jiru. Arabitti maan naan jetti harka ishee kana goote rafi naan jettiin ati raftuu naan jetti. Waanummaa hirriba jedhamu jekkii xulfuu idi maaliif na sodaachise bakka biyyuma arabaa kana afaan isaanii iyyuu bakka waa hundaa isaanii. Kanaaf ijoolleen keenya gaafa biyyaa baatan mana gaariis mana badaas yoo isin gahee hamma torbee tokkotti mataa keessan gadi qabdanii yoo hojjettanii yoo namittiin badduu taate isin hifatte isin arrabsite isin rukuttaatti fiigde waan akkasii yoo biyya galtan homaa tokko rakkoo hin qabu. Garuu battalumaan ol utaalte biyya sin gashuu hin dandeessu aramne akkanumaan miti ka isheen biyya sin gashaa jirtu. Ijoollee keenya kaballeessa jiru tokkoffaa silkiidha. Silkii ofirraa isaa yeroo biyya baatan. Jechuun biyyattii isa qotatanii jechuu keeyyatoo hin taane yeroo hojii mana arabaa seentan silkii keessan lafa kaa'a. Bakka kuta keessanii hin baasina. Hamma ji'a 3tti. Ji'a 3 booda isheen kisaaraa galti. Isheen ikkoo amma kisaaraan galtu bara. Ji'a 3 asitti kan isheen gashitu bindeeffatti birrii ishee dhugaa rabbi kana beektuu misin. Isheen waan akka kisaaraan galle baram. Hamma ji'a 3 keessatti sarraatanyaa 15 jijjiiruu dandeessi. Kanaafuu ijoolleen keenya sirriitti of eeggadha. Yaada keessan gara silkiirraa kaasaa. Yeroo addisii biyyaa baatan yaada keessan gara hirribaatti hin godhina hamma afaan barattanitti. Dhugaa rabbii baay'ee nama aarsitanii bara ijoolleen keenya warra akka mucayyoo kanaafaa baay'ee kan aarsitee mucayyoon kun kalee sana fiddee hadhana gashaa jirti. Indee beeki ijoollee tokko faa jira kan wuri jettanii mataa kanarraa shaarbii fuutee kan mataa uffatan sana ofirraa fuutee ani amma akka dhugaa rabbisinitti akka jaartii dullattiitti. Waan tajaajila ija gurraacha kana ijatti hidhatan kana baruma dhufe sana ijatti na hidha rabittiin haga har'a ijatti dheedeema dhugaa rabbisinitti. Kana jechuun kaayyoo keefi beeki. Indee mirmiriin jedhina mana arabaa seentanii